Akkam jirtu daawwattoota nagaa keessanii viidiyoo 36ffaa kanaan qorumsa herreegaa kutaa 8ffaa kan bara 2014 gaafii 11ffaa irraa kaasnee hanga 21ffaa kan waliin ilaallu ta'a. Viidiyoo kana subscribe, like, share, comment gochuu hin dagatinaa. Yeroo barnoota gaarii. Gaafii 11ffaa paalaroogiraamii abbaa caadaa armaan gadii ilaalchisee sirrii kan ta'e kamiin jedha. Filannoo arraa kaasee hanga daanuuf kenname keessa kan deebii sirrii kan ta'e isa kamii kan jedhu mee waliin haa ilaalu. Tokkoffaa irratti wanti sirriitti hubachuu qabdan kofoonni fuullee paalaroogiraamii walqixa ta'uu isaanii beekuu yookiin walitti galoo yookiin walqixa ta'uu isaanii beekuu qabdan. Kanaafuu kofa daa a baa walqixa baa caa daati. Kanaafuu kofa daa a baa walqixa kofa baa daa baa caa daati. Inni biraa kofa a daa baa walqixa kofa caa baa daati. Isa halluu cuquliisaatiin dibame kun walqixadha. Maaliif yoo jenne roga a baa fi roga daa caan waltarree yookiin paalaaraadha. Roga a daa fi baa caanis waltarree yookiin paalaaraadha. Inni biraa kofa a baa daa walqixa kofa caa daa eedha. Kanaafuu kofoonni kun rogsadeen kun yoo sirriitti ilaaltan rogsadeen kun rogsadee kofa a daa fi baa irratti uumame rogsadee tokko ni ta'a. Kanaafuu da'amni rogsadee kofa keessa rogsadee immoo 180dha. Inni bira kofoonni walmaddii paalaroogiraamii da'amni isaanii meeqa? 180dha. Kanaafuu deebiin sirrii haadhaa filannoowwan biroo sirriitti ilaaluu ni dandeechanii sirrii miti. Gaafii 12ffaa giraafii geengoo armaan gadii baay'inni namoota ganda tokko keessatti guyyoota 5f biqiltuu dhaabuu irratti argaman bifa dhibbantaan mul'isa. Baay'inni namoota guyyoota 5 kana keessatti biqiltuu dhaabuu irratti hirmaatan 5,600dha. Asirratti jimaata dhibbantaa 15 yookiin parsantii 15tu hirmaatee wiixata 10 kibxata 20 roobii 25 kamisa 30 jimaata 15dha. Giraafii kan nu agarsiisu jechuudha. Odeeffannoo giraafii armaan olii irratti hundaa'uudhaan sirrii kan ta'e kamii nuun jedhaa. Amma furmaata isa waliin haa ilaallu. Deebii sirrii kam akka ta'e. Furmaata baay'inni namoota 5,600. Kanaafuu 5,600 baay'isuu dhibbantaa 15 ni yaalla jechuudha. Dhibbantaa as keessa nuuf kenname laaluun nurra jiraata. Dhibbantaa 15 irra dhibbaan yeroo baay'isnu 84 dhibbaaf yeroo qonnu 840 arganna jechuudha. Inni biraa 5,600 dhibbantaa 20 kibxata jimaata baay'isne kibxata immoo yeroo baay'isnu 20 yeroo baay'isnu 00dhaan ni bada. 112 irra meeqa irra dhibba 00dhaan waan baduuf 02 waan waliin badaniif meeqa 1,120 argannaa jechuudha. Inni sadaffaa irratti 5,600 30 parsantaa 30 irra dhibbaan yeroo baay'isnu 1,168 dhibbaan yeroo qonnu 1,680 arganna jechuudha. Kanaafuu guyyoota sirriitti yoo ilaalle amma 1,220 gaafa parsantii 20 gaafa kibxata asirratti garuu kan nuuf kenname roobii nuun jedha. Roobii nuun jedha. Deebii ta'uu hin danda'u. Deebiin sirrii daadha. Deebiin sirrii daadhaa bifa kanaan hojjechuu ni dandeenya. Gaafii 13ffaa daataa armaan gadii firii qorumsa barattuun kutaa 8ffaa tokko gosa barnoota 10 dhibba keessaa argatteedha. 85 73 71 83 64 71 69 76 61 87 miidiyeemii daataa kana meeqa ta'aa jedha. Amma deebii sirrii kam akka ta'e waliin haa ilaallu. Jalqaba irratti maal goona? Furmaata firii qorumsa barattuu tartiibaan xiqqaa irraa gara guddaa barreessina jechuudha. Kanaafuu meeqa ta'a? 61, 64, 69, 71, 71, 73,
76, 83, 85 fi 87 ta'a jechuudha. Miidiyeemii jechuun lakkoofsa gidduutti argamudha. Lakkoofsa guutuu yoo ta'e miidiyeemiin isaa lakkoofsota lamaan gidduutti argama. Lakkoofsi nuuf kenname immoo lakkoofsa maangoo yoo ta'e lakkoofsa tokko qofa ta'a jechuudha. Xiqqaarraa gara guddaatti yeroo barreessinu. Kanaafuu lakkoofsi kun lakkoofsa guutuudha. Meeqa? 10 waan ta'eef jechuudha. Miidiyeemii kanaafuu gidduu irratti kan argamu 71 fi 73 dha. 71 fi 73. Asii gadi meeqa qaba? 1, 2, 3, 4. Asii oloo 1, 2, 3, 4. Gidduu irratti kan jiran lakkoofsotni lamaan kanneen jechuudha. Lamaan ida'uudhaan lamaaf qonna 140 71 ida'uu 73 irra 2 ta'a. 142 irra 2 72 argannaa. Deebiin sirrii baadhaa jechuudha. Gaafii 14ffaa amala tiraapizeemii kan ibsu kamiin jedha. A. Miloonni tiraapizeemii kamiyyuu wal tarreedha. B. Kofoonni hundee tiraapizeemii kamiyyuu walitti galoodha. C. Oleen tiraapizeemii kamiyyuu fi miloonni isaa wal tarreedha. D. Hundeewwan tiraapizeemii kamiyyuu wal tarreedhaan jedha. Deebii sirrii kan ta'e mee waliin haa ilaallu. Furmaata. Amaloota tiraapizeemii keessaa tokkoffaa rogoonni wal tarree hundeewwan tiraapizeemii jedhamu. Inni biraa rogoonni wal tarree hin ta'in miloota tiraapizeemii jedhamu. Inni biraa immoo fageenyi perpendikulaarii hundeewwan lamaan gidduu jiru olee tiraapizeemii jedhamuun beekama. Inni biraa tiraapizeemiin ayisoosilasii miloonni isaa lamaan walqixa ta'anidha. Ayisoosilasii yoo ta'e. Tiraapizeemiin gosa sadii ni jira. Ayisoosilasii ni jira. Inni biraa perpendikulaar ni jira. Perpendikulaar jechuun kofa sirrii kan uumu gara tokkoon jechuudha. Milli isaa tokko perpendikulaarii ta'uu ni danda'a. Inni biraa miloonni sadanuu miloonni lamaanuu kan walqixa hin ta'in iskeelanii tiraapizeemii iskeelanii kan jedhamu ni jira jechuudha. Kanaafuu deebiin sirrii kaminni rogoonni wal tarree hundeewwan tiraapizeemii jedhamu. Kanaafuu deebiin daa deebii sirriidha jechuudha. Gaafii 15ffaa amala iskweerii kan hin ibsine kamiin jedha. A. Kofoonni maddii walitti guchisoodha. B. Kofni fullee walitti galoodha. C. Sarbiiwwan isaa walitti galoodha. D. Rogoonni fullee wal tarreedha jedha. Amala iskweerii kan ta'e kamiin jedha. Deebii sirrii kan ta'e mee waliin haa ilaallu. Furmaata. Amaloota iskweerii mee waliin haa ilaallu. Tokkoffaarratti rogoonni hunduu walqixadha. Inni biroo kofoonni hunduu kofa sirrii ni uumu. Inni biraa sarbiiwwan hunduu walqixaa fi kofa sirrii irratti qixxeetti wal qoodu. Inni biraa tokko tokko sarbii iskweerii kofa digirii 45 tokko tokko roga iskweerii waliin uuma. Qarqara irratti yoo sarbiin walqixa waan qooduuf digirii 45 ni qooda. Cimiddiiwwan rogoota fullee lamaan wal tarreedha. Cimiddiiwwan rogoota fullee lamaan wal tarreedha jechuun paalaaraadha jechuudha. Kofoonni guchisoo jechuun ida'ama kofoota wal maddii digirii 90 yoo ta'edha. Kofoonni wal maddii inni amalli iskweeriin kofti tokko qofa digirii 90 ida'uuf 90 dhibbaa fi 80 ta'a. Kofa guchisoo jechuun ida'ama kofoota wal maddii lamaan yookiin 90 yoo ta'e kofa guchisoo jedhama. Ida'amni kofoota lama digirii 90 yoo ta'e kofa guchisoo jedhamuun beekama. Deebiin sirrii A ta'aa jechuudha. Gaafii 16ffaa safarri kofoota keessaa rog-sadee tokko 3 digirii 4 digirii fi 5 digirii yoo ta'e safarri tokko kofoota keessa rog-sadicha meeqa ta'an jedha. Filannoo A hanga D nuuf kenname keessa kan deebii sirrii kan qabate kaminni kan jedhu waliin haa ilaallu. Furmaata. Ida'ama kofoota keessa rog-sadee tokko digirii 180 dha. Kanaafuu 3 digirii ida'uu 4 digirii ida'uu 5 digirii walqixa ta'a digirii 180 goona jechuudha. Maxxantuu isaanii yeroo walitti idaanu 3 ida'uu 4 ida'uu 5 12 digirii walqixa ta'a digirii 180. Kophaatti hambisuuf 12 yeroo qoonnu walqixa ta'a digirii 180 12 yeroo qoonnu 15 arganna jechuudha. Digirii 15 digirii 15 ta'a jechuudha. Safara kofa 3 baay'isuu 15 digirii walqixa ta'a 45 digirii ta'a jechuudha.
4 baay'isuu digirii 15 walqixa ta'a digirii 60 ta'a. 5 baay'isuu digirii 15 walqixa ta'a digirii 75 ta'a jechuudha. Deebiin sirrii daadhaa jechuudha. Gaaffii 17ffaa iskweerii lakkoofsa 18 irra 31 kan ta'e kamii nun jedha. Filannoo R hanga D nuuf kenname keessa kan deebii sirrii ta'e kaminni kan jedhu ammas waliin haa ilaallu. Furmaata kun adeemsa addaa hin barbaadu. 18 irra 31 baay'isuu 18 irra 31. Yeroo baay'isuun wanta sirriitti yaadachuu qabdan lakkoofsi dhumni isaa yeroo baay'atu meeqa ta'a kan jedhu sirriitti yaadachuu qabdanii 18 baay'isuu 18 8 baay'isuu 8 64. Dhumni isaa 4 ta'uu qaba. 31 baay'isuu 31 dhumni isaa meeqa ta'uu qaba? 1 ta'uu qaba jechuudha. Kanaafuu deebiin sirrii caadha. Aan baay'eellee nun deemsisu maaliif 30 baay'isuu 30 900 waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu deebiin sirrii caadhaa kun adeemsa addaa hin barbaadu. Gaaffii 18ffaa rog-sadeen abbaa caa armaan gadii irratti xaa, yaa fi zaan safara kofota keessatti nun jedha. Danaa irratti sirriitti ilaalaa. Safarri kofaa alaa ida'ama safara kofota keessaa kanneen maddi isaa hin ta'iin lamaan ta'uu mirkaneessuuf kan gargaaru kamii nun jedha. Inni kunis filannoo R hanga D nuuf kenname keessa kan deebii sirrii ta'e kaminni kan jedhu ammas irra deebiidhaan waliin haa ilaallu. Furmaata ida'ama kofota keessa rog-sadee digirii 180. Safarri sarara qajeelaa tokko meeqa? Digirii 180dha. Kanaafuu ida'ama kofota rog-sadee keessa xaa ida'uu, yaa ida'uu, zaa walqixa ta'a sarara qajeelaa kofa A fi kofa zaa walqixa ta'a jechuudha. A ida'uu zaa. Kanaafuu deebiin sirrii Aadhaa jechuudha. Gaaffii 19ffaa silindara armaan gadii silindara sirrii oleen isaa haa fi raadiyeesiin isaa raa ta'edha. Foormulaa qabee silindara kanaa kan ta'e isa kamii nun jedha gaaficha. Filannoo R hanga D nuuf kenname keessa deebiin sirrii kaminni kan jedhu waliin haa ilaallu. Furmaata qabee silindara foormulaan isaa V walqixa ta'a paa raa iskuweerii baay'isuu haadha. Paa raa iskuweeriin maalinni? Bal'ina geengoodha. Hundeen silindara geengoo waan ta'eef paa baay'isuu raa iskuweeriidha. Baay'isuu hojjaa qabee ta'a jechuudha. Kanaafuu deebiin sirrii caadhaa jechuudha. Gaaffii 20ffaa xaa irra guddaa yookiin walqixa 0, yaa irra guddaa yookiin walqixa 0 fi xaa iskuweeriin walqixa yaa yoo ta'e xaan bakka duwwaa yaa jedhamaa nun jedha. A iskuweerii, B iskuweerii ruutii, C iskuweerii sirrii, D baay'ata lakkoofsaa nun jedha. Furmaata isaa waliin haa ilaallu. Furmaata xaan gara xaa iskuweeriitti yeroo jijjiiramu iskuweerii jedhama. Xaa iskuweeriin gara xaatti yeroo deebi'u immoo maal jedhama? Iskuweer ruutii jedhama. Kanaafuu xaa iskuweeriin gara yaatti yeroo deebi'u maal ta'a? Iskuweer ruutii ta'a. Deebiin sirrii baadhaa jechuudha. Gaaffii 21ffaa gabatee asii gadii gabatee iskuweerii fi iskuweer ruutii irraa kan fudhatamedha. Gabatee iskuweerii fi iskuweer ruutii. Gabatee kana irratti iskuweer ruutiin 8.180 meeqa ta'a nun jedha. Filannoo R hanga D nuuf kenname keessa kan deebii sirrii ta'e kaminni kan jedhu waliin haa ilaallu. Jalqaba maal goona? 8.180 ni barbaanna gabatee keessatti. Inni kunis bifa kanaan arganneerra. Ergasii dalgee roow ni barbaanna jechuudha. Bifa kanaan ni barbaanna meeqa arganne? 2.8 arganne jechuudha. Ergasii olee yommuu ilaallu meeqa arganne? 6 kolomanii isaa yeroo argannu jechuudha. Kanaafuu deebiin sirrii D ta'a jechuudha. Gaaffiin kun waggoota hundaa keessatti gaaffii dhufedha. Kanaafuu gaaffii kana sirriitti ilaaluun sinirra jiraata. Viidiyoo keenya kanarraa asumarratti xumurreerra. Viidiyoo kana subscribe, like, share, comment gochuu hin dagatinaa. Carraa gaarii horaa bulaa nagaa naaf ta'a.